Ashamaa hordoftoota fi daawwattoota viidiyoo kiyyaa nagaan lafa bakka jirtanitti isinii haa ta'u. Egaa yeroo garaagaraa viidiyoo garaagaraa hojjechaan ture. Warroonni carraa kana argattanii itti fayyadamtanis egaa warroonni haftanis carraa kana argattanii akka itti fayyadamtanii fi milkaa'inni jijjiiramni bakka teenyutti nutti dhufu yoo nuti tattaafanne yoo nuti carraalee arganne sa'aatii qabnu yeroo qabnutti itti fayyadamne egaa waan hundumaa deebinee arganna garuu yeroo narra waan darbe deebinee argachuu hin dandeenyu. Egaa nuti hojii kanarraa egaa faayidaa hedduu arganna. Isa tokkoffaa fayyaa keenya, isa lammaffaa immoo bu'aa garaagaraa argachuu dandeenya. Egaa namoonni akka kiyyatti yeroo boqonnaa keessan fayyadamtanii jijjiirama galii dabalataa argachuu barbaaddanii ofillee jijjiirtanii namallee maatii keessanillee jijjiiruu barbaaddanii egaa biyya namaas taatanii eecha jirtan yeroo boqonnaa keessan sa'aatii qabdan fayyadamtanii